يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه. Niyyaa keenya Rabbiif jecha haa tolfannu, sawaaba Rabbii keenyarraa argachuudhaaf. Al-Imaamu Abu Ja'farin al-Tahaawii kitaaba isaanii Al-Aqiidatu al-Tahaawiyyaa kan jedhamu keessatti kalaama isaan dubbatan aqiidaa Ahlussunnati wal Jamaa'aadhaa kan keessatti ibsan jechuudha. Itti fufna inshaa Allahu tabaaraka wa ta'aala. Akkana jedhan Al-Imaamu Abu Ja'farin Al-Tahaawin waa'ee sifa Rabbii yeroo bayaana godhan. Sifa Rabbii jechuun osoo kalaama isaaniin eegalin dura, namni tokko Rabbii isaa beekuu jechuun, akkuma beekamu mu'minni Rabbii isaanii beeka jechuun, hiikaan isaa waan Rabbitti malu ni beeka, waan Rabbitti maluun Rabbiin ni hima, sifoota Rabbiif dirqama tayaniin Rabbiin ni hima, sifoota Rabbitti hin malle irraa Rabbiin ni qulqulleessa jechuudha. Kana Rabbiin beekuu jechuun, yaa obboleeyyan Islaamaa, Rabbiin beekuu jechuun akka ani si beeku kanatti Rabbiin beekuu jechuu miti. Haqiiqaa Rabbii kan beeku hin jiru Rabbiin malee. Haqiiqaa ofii kan beeku Rabbuma keenya. Haqiiqaa Rabbii uumamtoonni hin beekan. Mathalan, ani si nan beeka jechuun maal jechuu? Qaama kee nan beeka. Bifti kee maal akka ta'e nan beeka. Ati nama diimaa moo, nama magaala moo, nama gurraacha moo, nama adiidha kan jedhamu nan beekaa jechuu. Dheerinni kee hagam akka ta'e, furdinni kee hagam akka ta'e, haalli kee ati nama akkami kan jedhu si wajji zamana hanga tokko jiraachuudhaan, si tooyachuudhaan beekuu nan danda'a jechuudha. Rabbiin azza wa jal beekuu jechuun ammoo haala kanaa miti, yaa obboleeyyan Islaamaa. Rabbiin keenya azza wa jal qaamaa miti. Dheerinnaan, gabaabinaan, furdinaan, qal'inaan, diiminaan, gurraachinaan, adii ta'uudhaan, takka magariisa ta'uudhaan, kana kanaan kan himamu miti Rabbiin keenya azza wa jal. Laa, nu hin fakkaatu gaa Khaaliqni nu uume. Annaa yushbihu alkhaaliqu makhluuqah jedhan al-Imaamu Abu Haniifan. Rabbiin uumama uume akkamitti uumama isaa fakkaata jedhan. Akkuma kan ammoo Rabbitu Qur'aana keessatti hime. Rabbi Qur'aana keessatti maal jedha? Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq. Rabbiin uumama isaa uumu uumamtoota waa uumuu hin dandeenye kana fakkaataa jedha. Kana jechuun maal jechuu? Laa, hin fakkaatu jechuu hiikaan aayata. Rabbi Qur'aana keessatti maal jedha? Azza wa jal. Walillaahi al-mathalu al-a'laa. Ani sifa hiikaan walillaahi al-mathalu al-a'laa jechuun Rabbi sifa nama tokkoon fakkaanne qabaa jechuu. Kanaan kan fassare tarjumaanul Qur'aan Ibnu Abbaas, akkuma al-Imaamu al-Bayhaqiin kitaaba isaanii al-I'tiqaad wal-Hidaayah ila sabiili rashaad kan jedhamu keessatti, akkuma al-Imaamu al-Bayhaqiin akkuma himan jechuu. Aayata walillaahi al-mathalu al-a'laa jettu tun hiikkaan isii laysa kamithlihi shay'un jechuudha jedhan Ibnu Abbaas, Rabbi isaan irraa haa jaalatu. Kanaaf Rabbiin beekuu jechuun sifti isaaf dirqama taate tan akkami jennee sifa saniin Rabbiin himuu, kan akka beekumsaa, kan akka dandeettidha, kan akka argaa fi dhaga'uudha. Argaa fi dhageettiin isaa ammoo keenyan fakkaatu. Haala kanaan Rabbiin beekuu jechuudha malee waan isatti hin malle irraa ammas isa qulqulleessuudha. Masalan, nyaatuu dhuguun Rabbitti hin malu. Masalan, rafuun Rabbitti hin malu. Muguun Rabbitti hin malu. Rabbi Qur'aana keessatti maal jedha? Laa ta'khudhuhu sinatun walaa nawm. Rabbiin keenya azza wa jal isan fudhattu muguu fi hirribnis isan fudhatu jedha Rabbiin keenya azza wa jal. Kuni Rabbitti hin malu jechuu maaliif? Sifa makhluuqaa waan ta'eef gaa. Rabbi waladaan hin himamu. Walada jechuun ilma jechuu. Haadha manaa qabaachuudhaan hin himamu. Maaliif? Kuni hundi sifa keenya gaa, nuti ilma namaa. Rabbiin ammoo ilma namaa hin fakkaatu. Akkuma kana teessumaan hin himamu. Maaliif? Osoo teessumaan kan himamu ta'e, bakka qabaachuudhaan osoo kan himamu ta'e, qaama ta'uudhaan osoo kan himamu ta'e, silaa nu fakkaata. Garuu Rabbi Qur'aana keessatti homattuu nan fakkeessinaayii jedheeti bakka hedduutti himee jira. Kanaaf jecha Aqiidaa salafa hubachuu qabna. As-salafu saalih maalirra jiraatan, maal amanuu turan, maal jechuu turan kan jedhu hubachuun barbaachisaadha. Kanaaf jecha kitaaba kana filannee kitaaba kana hiikuu barbaanne. Maaliif? Kitaaba kana keessatti abbaan kitaaba kana barreesse caalima beekamaa zamana salafaa keessa turan, al-imaamu Abu Ja'far al-Xahaawiy kan jedhaman, isaantu kitaaba kana qopheesse waan ta'eef aqiidaa salafaa as keessatti ibsanii jechuudha. Aqiidaan salafaa tan isaan as keessatti dubbataa jiran tanaa jechuudha. Inshaa Allah kan amma dura dabree fi kan fuulduratti dhufus akkuma ilaallu. Akkana jedhu al-imaamu Abu Ja'farin al-Xahaawiin: وكل شيء يجري بتقديره ومشيئته، ومشيئته تنفذ، لا مشيئة للعباد إلا ما شاء لهم، فما شاء لهم كان، وما لم يشأ لم يكن. يهدي من يشاء ويعصم ويعافي فضلا، ويضل من يشاء ويخذل ويبتلي عدلا، وكلهم يتقلبون في مشيئته بين فضله وعدله، وهو متعال عن الأضداد والأنداد، لا راد لقضائه ولا معقب لحكمه ولا غالب لأمره. آمنا بذلك كله وأيقنا أن كلا من عنده. Jedhan. Hiikkaan jecha kanaa maali? وكل شيء waa hundu يجري بتقديره qadara rabbiitiin yaa'a. Qadara rabbiitiin argama wanti hundinuu, khayrii ta'ee sharrii ta'ee. ومشيئته fedhii rabbiitiin, fedhii rabbiitiin ala bahee wanti argamu tokkos hin jiru. يا معاشر الإسلام, wanti fedhii rabbiitiin malee argamu tokkos hin jiru jechuu. Yaa jama'aa islaamaa, wanti rabbi hin fedhin tokkos hin argamu jechuu. Rabbi qur'aana keessatti maal jedha? ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها، ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. Jedha rabbiin keenya عز وجل. Osoo barbaanne lubbuu hunda qajeelluma isii silaa ni kenninaaf, garuu tokko ni qajeelchine, tokko ni jallifne. Maaliifi? Azalitti hukmiin keenya, murtiin teenya dabritee waan jirtuuf ibidda jahannam ilma namaatii fi jinniidhaan ibidda jahannam guunnaa jennee waan dabarsineef, wanti nuti dabarsine suni ammoo waan hin jijjiiramneef fedhiin teenya, kanaaf jecha garii qajeelchinee garii jallifne jedha rabbiin keenya عز وجل. Kanaafuu fedhii rabbiitiin ala wanti ta'u hin jiru jechuudha. Khayriinis sharriinis, iimaannis kufriinis. ومشيئته تنفذ fedhiin rabbii ni argamti. Kana jechuun maal jechuun? Wanti rabbi fedhe akkan argamne wanti godhuu danda'u tokko hin jiru jechuudha. لا مشيئة للعباد إلا ما شاء لهم. Gabroonni waa fedhuu hin danda'an yoo rabbi isaaniif fedhe malee. Waan feene tokko dalaguu osoo hin ta'in fedhimmaan waan saniituu nuuf hin argamtu yoo rabbiin keenya nuuf fedhe malee jechuudha. فما شاء لهم كان wanti rabbi isaaniif fedhe ta'e ni ta'a, خلاص. وما لم يشأ لم يكن wanti rabbiin fedhin ammoo hin ta'uu jechuu. Kanaaf jecha al-imaamu Shaaficiin, rabbi isaanirra haa jaalatu, maal jedhan? Akkuma al-imaamu Abu Bakrin al-Bayhaqiin dabarsan: فما شئت كان وإن لم أشأ، وما شئت إن لم تشأ لم يكن. خلقت العباد على ما علمت، ففي العلم يجري الفتى والمسن. على ذا مننت وهذا خذلت، وهذا أعنت وذا لم تعن. فمنهم شقي ومنهم سعيد، وهذا قبيح وهذا حسن. Jedhan. Yaa rabbii keenya, wanti ati feete ta'e yoo ani hin fedhinis, wanti ani fedhen ta'u ammoo hin ta'u yoo ati feete malee. Tokko tokko ati yaa rabbi qananii kenniteef. Minnah jechuun qananii rabbi kenne jechuu namaaf. Tokko tokko ammoo ni xiqqeessite yaa rabbi. Kana imaana kennite kabajje. Imaana kenniteefiti kabajje. Kana ammoo imaana isa hongessiteeti isa xiqqeessite. Kana khayri irratti ajajjee, kana ammoo kana khayri irratti gargaarte, kana ammoo khayri irratti hin gargaarre yaa rabbii keenya ati. Kuni jallataadha. Kuni ammoo qajeelaadha. Kuni bareedaadha. Kuni fokkataadha. Kuni hundi fedhii keetiin ta'e yaa Rabbii keenya jedhan al-Imaamu Shaafi'iin, Rabbi isaan irraa haa jaalatu. Wanti Rabbiin fedhin hin ta'uu jechuudha. Akkuma Abuu Daawud odeessan, Rasuulli keenya intala isaanii takka du'aa'ii wahii barsiisaniiti du'aa'ii san keessatti maal jechuu barsiisan? Maa shaa'a Allahu kaan wa maa lam yasha' lam yakun. Wanti Rabbiin kiyya fedhe ta'e ni ta'a, ni argama, wanti Rabbiin fedhin ammoo hin argamu jechuu barsiisan Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Wa yahdii man yashaa, kan fedhe Rabbi ni qajeelcha, abbaa fedhe. Wa ya'simu, isa eega, isa tiksa. Wa yu'aafii fadlaa, nagaya isa godha arjummaa ufiitin. Wa yudillu man yashaa, abbaa fedhe ammoo Rabbiin keenya azza wa jal ni jallisa, kararraa isa baasa. Qur'aana dhaga'us namnichi kun achi booda hin qajeelu. Subhaanallah. Mu'jizaa nabiyyootaa argus hin qajeelu. Maaliif? Nama Rabbi azalitti haa jallatu jedhee irratti murteesse waan ta'eef. Rabbiin keenya azza wa jal nu qajeelchee warra jannataa arjummaa isaatiin nu haa taasisu. Kanaafuu wayudillu man yashaa'u, abbaa fedhe ni jallisa, wayakhzulu, isa xiqqeessa, wayabtalii, isa fattana Rabbiin keenya adla. Kuni ammoo adlummaa isaatiini, haqqummaa isaatiini malee Rabbiin keenya azza wa jalla kan kana dalage miidhan zulmiin Rabbitti hin maluu jechuu. Rabbiin keenya azza wa jal nama hin miidhu. Wamaa rabbuka bidhallaamin lil'abiid. Rabbiin kee yaa Muhammad gabroota isaa kan zollomuu miti jedha Rabbi. Kanaafuu Rabbi nama miidha jechuun, Rabbiin keenya zulmii namatti dalaga jechuun faallaa amantaa Islaamaa waan ta'eef irraa fagaachuun barbaachisaadha, dirqama yaa obboleeyyan koo. Namoonni tokko tokko yeroo balaan isaanitti bu'u, namni isaan jaalatan yeroo jalaa amrii ta'u, yeroo jalaa du'u, takka ammoo ilmi isaa yeroo jalaa dhukkubsatu, xifliin isaa yaani daa'imni isaa, namoonni tokko tokko sabrii dhiisaniiti, obsa dhiisaniiti Rabbi irratti dallanan. Walciyaadhu billaah. Rabbiin dallanuun kasaaraadha. Hanga feete yoo dallante maal Rabbiin godhuu dandeessa? Isatu balaa sitti buusa malee ati homaa isa godhuu hin dandeessu. Kanaafuu gabricha gabroota Rabbii filatamtoota irraa ta'uu yaali malee Rabbitti dallanuu hin yaalin. Rabbumatu sii kenne, isumatu sirraa fudhate. Kan isa caalu Rabbi sii kennuu ni danda'a waan ta'eef, yaa Rabbii koo obse darajaa tiyya ol kaasi, obsa naa kenni jedhi malee Rabbitti hin dallanin. Wa kulluhum, hundi isaanii gabroonni, yataqallabuuna fi mashii'atihi bayna fadlihi wa adlihi. Jijjiiramiinsi guyyaa guyyaadhaan isaan irratti argamu, haala tokkorraa gama haala biraatti jijjiiramuun gabroota irratti mul'atu kun, haala gaarii irraa gama haala gaarii biraatti dabruu ta'e, haala gaarii irraa gama haala hamaa ta'etti dabruu ta'e, wama fedhe ta'us kuni hundinuu kan argamu fedhii Rabbiitiini, fedhii Rabbiitiin ala homaa hin argamanii jechuu. وهو متعال، ربي قل عن الأضداد. عن الأضداد جتون وان إني دلقو دلقو nama dandahu qabaachuu irraa qulqullaawaadha. Dalagaa akka Rabbiin keenya dalaguu wanni tokko dalaguu hin danda'u. Wal andaadi, fakkaataa qabaachuu irraahis qulqullaawaadha. Laa raadda liqadaa'ihi, fedhii Rabbii keenyaa kan deebisu hin jiru. Qadaa'a Rabbii namni deebisu hin jiru. Ya'ni Rabbiin keenya azza wa jal yoo wanni tokko haa argamu jedhee murteesse, osoo du'aa'ii gootellee du'aa'iin homaa hin jijjiirtu qadaa'a Rabbii. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam akkuma beekamu waa sadi Rabbiin kadhadhee lama naa kennee takka na dhoorgate jedhan. Takkittii san irratti Rabbiin kiyya akkana naan jedhe: yaa Muhammad, yaa Muhammadaw, innii idhaa qadaytu qadaa'an, ani yoo murtii takka murteessee dabarse, fa innahu laa yurad, wanti ani murteesse suni hin jijjiiramu Rabbiin koo naan jedhe jedhan Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu qadaa'a Rabbii, murtii Rabbii wanti deebisu hin jiru. Walaa mu'aqqiba li hukmihi, murtii Rabbii keenyaa kan tursiisu, kan gara boodaa aansus hin jiru. Walaa ghaaliba li amrihi, amrii Rabbii keenyaa kan injifatu hin jiru. Aamannaa bidhaalika kullih, kana hundatti amanne, akkuma afaan keenyan jennu qalbii keenyaanis fudhanne. Wa ayqannaa anna kullan min cindih. Wanti jedhaa jechaa jirru kun hundi waan Rabbiin keenya buuse, haqa Rabbii keenya irraa dhufe jennee fudhanne jedhan. Walhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. يا محمد يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله يا حبيبي يا محمد يا رسول الله يا أمة الهادي السعدي في يوم أكرم مولدي وبكل عز رددي أنا مؤمن ومحمدي يا أمة الهادي السعدي في يوم أكرم مولدي وبكل عز رددي أنا مؤمن ومحمدي لمحمد أنا منتمي والحب يجري في دمي ونشيد قلبي في فمي إني أحبك سيدي. لمحمد أنا منتمي والحب يجري في دمي ونشيد قلبي في فمي إني أحبك سيدي. بالمصطفى منجاتنا وفدى الحبيب ذواتنا فالحب فيه حياتنا حياتنا حب محمد. بالمصطفى منجاتنا وفدى الحبيب ذواتنا فالحب فيه حياتنا حياتنا حب محمد. يا رسول الله يا حبيب الله يا حبيبي يا محمد يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله يا حبيبي يا محمد يا رسول الله. يا رحمة للعالمين يا أيها الهادي الأمين وقلوب كل العاشقين غنت بحب محمد. يا رحمة للعالمين يا أيها الهادي الأمين وقلوب كل العاشقين غنت بحب محمد. نحن الذين تعلموا حب النبي وعلموا صلوا عليه وسلموا حياتنا حب محمد. نحن الذين تعلموا حب النبي وعلموا صلوا عليه وسلموا حياتنا حب محمد. يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله. يا رب بارك والدي بجاهه قد أسمياني باسم أعظم سيدي فأنا سمي محمدي. يا فرحتي حلو بأن أدعى سمي محمدي. يا رب بارك والدي بجاهه قد أسمياني باسم أعظم سيدي. يا رب بارك والدي بجاهه قد أسمياني باسم أعظم سيدي فأنا سمي محمد. يا فرحتي فأنا سمي محمد. يا فرحتي حلو بأن أدعى. أدعى سمي محمد. حلو بأن أدعى سمي محمد.